ፋሚሊዎቼ goddanyaa koo pirankii godha kun paartii lammaffaadha. Innaa faarfannaa naaf faarfadhuun jedhaan isheen tokko naaf faarfatte ishii jettee isheen kunis immoo naaf faarfattii nan daawwalaaf jechuudha wajjumaan laallaa faarfannaadhaanii waaqayyoon naa galateeffadhuun jedhaan istiimannaan jetti. Sinigale ishii jetti moo lakkee jetti wajjumaan ilaallachuu. Halloo. Halloo. Nagaa keedhaa. Nagaa bultii akkam jaalti? Jira galata waaqayyo akkamaati? Nagaa koodha galata waaqayyo jirtaa akkam gootu? Jira galata gooftaa lubbuu waasitti moo? Maallatti muu barbaadde lubbuunatti himi kamaa rakkoo qabarii. Har'a beektaa akkasumatti natti urgeessa akka kunoo nama garaatti baatuu faarfannaa nan jedhee natti urgeessa jee faarfannaadhaan mee waaqayyoon naa galateeffa'u. Faarfannaa naa faarfadhu? Anaaf odoo hin ta'in ulfina waaqayyo bakka akka nama faarfannaa faarfatee waaqayyoon naa galateeffatu keessi koo fedhe. Eesh lakkoon qabu lubbusiifan faarfadda bareeddu kun. Faarfachuudhaaf maqaa abbaa kan ilmaa sadin waaqayyoo tokko Amiin. maqaa gaarii kan jedhuun si faarfadda ishii. Ishii rakkoon qabu wanuma barbaadde na faarfadhu. Maqaa gaarii yaa waaqa koo abbaa dhugaa guyyaa rakkoo jaalala kee mo'atamee harkaan kennee booji'amee. Maqaa gaarii yaa waaqa koo abbaa dhugaa guyyaa rakkoo jaalala kee mo'atamee harkaan kennee booji'amee. Fedhiin hafuu abdiin qabaa saakufee si tol qabaa si gaafadhee yaadoleeraa guddaa koo dhiigaraa nama argata diinonni koo. Maqaa gaarii yaa waaqa koo abbaa dhugaa guyyaa rakkoo jaalala kee mo'atamee harkaan kennee booji'amee. Sigaa mootii si xumuru lubbuu. Innaa itti xumuri yoo qabaatte argadheeni. Eeshitti si xumura rakkoon qabu saruukoo. Eeshi ilaalamaa milaalamaa dhaabbateeraa lubbuu kootiin boqoddeera silaalanuu jallisuudhaa obsaan qabu si faarfachaa olee bulee sin dadhabuu. Maqaa gaarii yaa waaqa koo abbaa dhugaa guyyaa rakkoo jaalala kee mo'atamee harkaan kennee booji'amee. Galatoomii si gaabaqaa lubbuu. Nagaa galatoomii naaf jiraadhu akkuma ati na kabajjeetoo waaqayyoon faarfannaan na galateeffattee waaqayyoo bara kee jireenya kee haa eebbisuu eebbifamtuu koo ayyaanni faarfannaa kanuma caalaa sirratti aaroobuu dhugaa waaqayyoo na diddassisee ati garuu cimtuu goobazii nama waaqayyoon jaalatu ishii jettee abboomamtee waaqayyollee ishii jedhee wanta ati barbaaddu siif haa hojjetu akkuma ati waaqayyoon jaalatte waaqayyollee si haa jaalatu waan yaadde waan karoorte hunduma biraan si haa ga'u. Naaf jiraadhu naaf galatoomii ani garuu piraankiin si go'e innaa galatoomii nama faarfannaa naaf faarfatu. Piraankiin si godhee? Nama faarfannaa ishee jedhee naaf faarfatu laala dheeni nama na diduu fi nama ishii jedhu dhuguma nama waaqayyoon jaalatu qoree ilaaluu barbaadeen jira muti amma namni tokko lakkeen maqaa haala mijataa hin qabu
yookaan faarfannaa hin beeku kan danda'e faarfadhu jedhee sagalee isaa sodaates jira motire innaa waaqayyo immoo sagalee kee osoo hin ta'in akkaataa bakka miiraati waaqayyoof qabduuf jaalalati waaqayyoof qabdu waaqayyo sirraa barbaada beektaare annaati dhugumatti waaqayyoon jaalachuu kee natti mul'iste jechuudha jaalala waaqayyoof qabdu faarfannaadhaan naa ibsitee jirta waaqayyo si haa eebbisu dhaamsa yoo qabaatte hordoftoota kootiif dhaamsa dhaami sin jedha dhugoo. Eshi dhaamsa nani qabu dhugaa hundi keenyayyuu mana waaqayyoo keessa dhaabbannee waaqayyoon akka galateeffannu waaqayyoon akka faarfannu waan nu yaassamnu waan nu karoorfanne hunda isaatu waaqayyo qofa kan nu raawwatu waan ta'eef waaqayyoon galateeffachaati hojii keenyattillee itti fufuudhaan jedha. Atis immoo akkanatti waan akkanaatiin biraankiina godhu baay'ee tokko dasna jedhee jajjabee koo naa jajjabaadhu waaqayyo si haa jajjabeessu hunduma keenya nu jajjabeesse waan nu eessamne waaqayyo itti nu haa guutu so sagalee waaqayyoo dhaggeeffannee waaqayyoo galateeffanne baay'ee guddaadha. Dhaamsiin isaa inni ani qabu isa kana dhaloonni dhufuullee dhaloonni jirullee akka maqaa waaqayyoo faarfatee waaqayyo immoo isaan gargaaru abdiin qaba dhaamsiin ani qabu kana bareedduu kiyya naa jiraadhu eebbifame waaqayyo si haa eebbisuun siin jedha ishee. Ishee haadha koo galatoomii guddaa isaa dhaamsatti nuu dhaamtillee dhaamsa bareedaa fi dhaamsa hidda of keessaa qabu. Faamilii koo dhageessanii kaala mana waaqayyoo keessa akka deddeebitanii akkasuma hojii keessanis akka hojjettan cimtanii jettee obboleettiin keenya ergaa isinii dabarsitee jirti. Naa galatoomii nagaa fayyaadhaan naa olii turtii gaarii naaf qabaadhu. Eshi lubbuu chaa'u turtii gaarii galatoomi. Ishi haadha koo. Innaa faamilii koo agartaniirti ishii jettee naaf abboomamtee. Jiraamotire waaqayyoon naaf galateeffatteerti faarfannaadhaani baazawee piraankiin kun eenyu akka waaqayyoodhaan naaf galateeffachuuf fedhii qaba. Jiraamoti anama fakkeenyaaf galateeffachuu dadhabeeti moti garuu namni dhuguma waaqayyoon jaalatee atis immoo amantaa kee keessatti waaqayyoon jaalatee amantaa keessarratti jaalatee waaqayyoo si faarfata baazawee jechuudha. Ani faarfannaa baay'een jaaladha. Isinii jechuu jaaladha dhugaa of koorsidha innaa kanaaf galatooma hordoftoota koo baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa isinis yaadni keessanii yaada waaqayyoo haa ta'u nama waaqayyoodhaan jaalatee hojii isaa hojjechuuf inaafu sin haa taasisu baree jiraattan kana keessatti isiniin jedhaa galatoomaa horaa bulaa'e. Sheerii gochuun dagatinaa kaammoo sheerii godhaa akkasuma laayikii godhaa koomentii jalatti yaada qabdan barreessaa eenyu akka fiduu yookaan immoo faarfannaa akkamii akka fiduullee koomentii jalatti naa barreessaa faarfannaa akkanaa fidini jedhaati anaanis jabaadhoodhaan na jajjabeessaa jabaadhee akka faarfannaa kana caalu isinii fidu ijoolleellee isinii fidu na jabeessaa isiniin jedhaa yaadni nan qabu kanadha galatoomaa horaa bulaa isiniin jedhaa nagaa fayyaadhaan naaf tura.